Ashama Arkafun kun satellite television Ethiopia saganta afan oromoti amodos nagesna oduwalin an Emmanuel Mangistutin Ethiopia anta time sayna ibe virusi corona to achuf dangashi dadabar sana mota fi chufu minister mumme Dr. Abiy Ahmed beksani jirum Weri chekan tochu fi motum mamba jeta birri bilion shani ramadira jena nijirum. Murteni malto nibi ya ala ragarabi ya kesa galan guyo takutafri fi adabahani ya katuran jedu guya rarajal kabe hojir olas jena nijirum. Imalto ne hundinu basi sani tin hotel Skylight fi gionit guyo takutafri fa adabahani turus jena mejram. Addi bilisa baasa ummata Tigray parti lubbuun keessa bahuuf wawwaachaa jiruudha jedhan obbo Nabiyyu Sohol Mikaa'el. Addi bilisa baasa ummata Tigray kan ummata Tigray naammatamee jiru hojii fooyya'aa sababa hojjeteef osoo hin taane adeemsa badaa sababa deemuu fi adeemsi badaan kun ammoo hanga sirreeffamutti waliigaltee yeroo uumame malee ummanni Tigraay bulchiinsa adda bilisa baasaa ummata Tigraay irraa bilisa ba'uu akka barbaadu obbo Nabiyyu Sohol itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa damee Tigraay dubbataniiru. Ummanni naannochaa kan eegaa jiru hanga qilleensi jijjiiramaa kun qabbanaa'utti kan jedhan itti gaafataman kun yeroo jeequmsa kanaatti ajandaa biraa uumuu barbaachisaa miti jechuun tasgabbaa'usaas dubbataniiru. Itti dabalataanis abooteene kana booda paartii yaada maddisiisuu danda'u miti ummanni Tigraay gaaffii adda bilisa baasaa ummata Tigraay gaafatu hedduu qaba. Sababni isaas ummanni ummata biyyattii caalaa kan adda bilisa baasaa ummata Tigraayin miidhamaa ture ummata Tigraay sababa ta'ee fi kanaan boodas ummanni Itoophiyaa maqa balleessuun walitti bu'iinsa hin uumamne akka uumame fakkeessanii haasa'uun hin danda'amus. Jirani jiru. Addi bilisa baasaa ummata Tigraay paartii lubbuun keessaa bahuuf wawwaachaa jiruudha. Yaada maddisiisuu hin danda'u. Kanaan booda seenaan isaa akkamiin akka yaadatamu qofa dhaabbata yaaduu qabuudhas jirani jiru. Itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa naannoo Tigraay kana jedhanis iwaati qaamni isa caalaa ummata Tigraay biratti fudhatama qabu hin jiru. Filannoonis barana gaggeeffamu irratti ummanni Tigraay akka isa filatu abdii qabus ibsuun namoonni dhalootaan Tigraay ta'anii paartii iwaati alatti hiriiranii jiran akka gantuu takka ilaalaman carraa argatetti itti fayyadamuun ummata biratti akka jibbamanis taasisuu irratti argama. Renfo hundeessitu hospitaala Feestullaa Itoophiyaa Dr. Catherine Hamlee fi geggeessaan taasifamee fi jira. Sirnichi mana jireenya isaaniitti kan raawwatame yeroo ta'u firoonni isaaniis sirna kanarratti argamanii jiru. Sirni awwaalchaa isaaniitti guyyaa har'aa Pheexiroos wa Paawuloositti raawwatamee jira. Dr. Catherine Hamleen umurii isaanii waggaa 96ffaatti bitootessa 9 bara 2012 boqochuun isaaniis ni yaadatama. Dr. Catherine Hamleen waggoota 60 fi dhaabbata deeggarsa hundeessanii Itoophiyaanota tokkummaan lakkaa'aman tajaajilaa turuun isaaniis kan beekamudha. Gocha gaarii hojjetaniin lammummaa kabajaa Itoophiyaa kan argatan yommuu ta'u yuunivarsiitii Finfinnee irraa dooktereetii kabajaas kennameefii jira. Baaburri salphaan Finfinnee lakkoofsa imaltoota 150 hir'isuun guyyaa har'aa tajaajila kennaa ooluu jalqabee jira. Ministeerri ministeera geejjibaa Federee Aadde Daagimaawit Mogos akka beeksanitti murtichi kan darbee weerara vaayirasii koroonaa ittisuudhaaf jedhanii jiru. Imaltoonni fageenya isaanii eeganii akka dhaabbatanis dhaamsa isaanii dabarsanii jiru. Fageenya of eeggachuun tajaajilamuun ammarra jiru jalqabbii gaarii ta'uu ibsuun akkatti fufus gaafatanii jiru. Aadde Daagimaawit fageenya keenya eeggachuun tamsa'ina vaayirasii yaa ittisnus jechuun himanii jiru.
bulchiinsi magaalaa Finfinnee lammiilee alaa galan baasii yeroo adda baafamanii turanii kaffalachuu hin dandeenye gargaaruuf akka ta'e beeksisee jira. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee lammiilee biyyattii har'aa kaasee biyya biraarraa dhufan baasii bakka addaa bahuun itti turfamuu kaffalachuu hin dandeenye guutummaa isaa nan kaffala jedhee jira. Tatamsa'ina koroonaa vaayirasii to'achuutiin wal qabatee har'arraa kaasee namoonni gara Itoophiyaa galan hundi lafa qophaa'eef keessa guyyoota 14 turuun dirqama ta'uu mootummaan labsuunsaas ni yaadatama. Yeroo turtii isaanii kanattis namoonni baasii isaanii of danda'u irraa eegamas jedhamee jira. Kunis tarii dhukkubichaa fi saaxila maniiru yoo ta'e osoo hawaasaa fi maatii isaaniitti makamin dura akka adda ba'e wal'aansa argataniidhaafis jedhamee jira. Haaluma kanaanii lammiileen biyyattii sababii adda addaan biyya alaa turanii deebi'aniif kaffaltii hoteelaa keessatti turmaa kaffalachuu hin dandeenyeef baasii isaanii guutuu kan kaffalu ta'uu kantiibaa itti aanaa magaalaa Finfinnee Taakkalaa Uumaan fuula feesbuukii isaa irratti beeksisee jira. Olompikiin Tookiyoo akka yeroo biraatti dabarfamuuf dhiibbaan taasifamaa jira. Sababa vaayirasichaatiin Kanaadaan kan hirmaanne ta'uu ishee beeksisuun seen yaadatama. Biyyoonni kaanis dorgommichi yeroo biraattiif akka darbus gaafachuu irratti argamu. Kanaadaan fayyaa atileetota ishee wanti caalu akka hin jirre ibsuun dabarfamuu isaa gaafattee jirti. Muummee ministeera Jaappaan Shinzoo Aabeen dorgommichi akka kanaan duraatti hin geggeeffamu taanaan kan dabarfamu ta'uus eeranii jiru. Dorgommicha guutummaan qura dabarsuu wayyas jedhanii jiru. Koreen Olompiikii addunyaa dorgommicha adoolessa 24 akka geggeeffamu guyyaa qabatee turuunsaas ni beekama. Yaa ta'uti sababa vaayirasii kanaan kan ka'e yeroo biraatti dabarfuuf dirqamu irratti argama. Sababa tatamsa'iinsa vaayirasii koroonaanii diinagdeen addunyaa deebi'ee dandamachuu fi waggoota hedduu akkatti fudhatu ibsamee jira. Sababa tatamsa'iina vaayirasii koroonaanii diinagdeen addunyaa deebi'ee dandamachuu fi waggoota hedduu akkatti fudhatu dhaabbanni misoomaa fi walta'iinsa diinagdee biyyoota gamtaa Awurooppaa beeksisee jira. Kufaatiin diinagdee addunyaa kan faayinaansii mudaterra ol kan jedhan barreessaan dhaabbatichaa Angeel Guraayin. Kana malees biyyoonni akka salphaatti kufaatii diinagdee keessaa bahuu danda'an kan jedhamu abdii hin malleedha jedhanii jiru. Tatamsa'iin vaayirasii koroonaa kun guddina diinagdee addunyaa harka walakkaa akka hir'isu gochuu fi gara harka 1.5 gochuu danda'a jechuunis akeekkachiisanii jiru. Rakkoon kun lakkoofsa hojii dhabdummaa fi kisaaraa fi kaampaaniiwwan irratti geessuu tilmaamuun amma yoo danda'amuu baateyyuu waggoota dhufaniif biyyoonni rakkoo diinagdee mudatu dandamachuuf ni dhama'us jedhamee jira. Maddi gabaasa kanaa BBC'dha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu kee xumurree jirraa qophiilee hafanii waliin turte gaarii. ልቤን ያመኛል ልቤን ያመራል በእውነቱ የነዚህን ህፃናት ስቃይ መመልከት በእጅጉ ያማል ታክመው ልጅኑ የሚችሉበት ትልቅ ሆስፒታል አገራቸው ላይ ያለ ለአመታት ወረፋ በመጠበቅ ከህመማቸው ጋር በስቃይ እንደሚኖሩ መስማት ደግሞ የበለጠ ያማል ለመታከም ወረፋ ያጠበቁ አንድ አመት ሆነ በማዕከላችን ብቻ ከ7000 በላይ የሚሆኑ የልብ ታካሚዎች ወረፋ በመጠበቅ ላይ ይገኛሉ በሙሉ አቅማችን ታካሚዎች እንዳንረዳ በጀት ማነቆ ሆኖብናል ያሳዝናል ከአስር ዓመታት በፊት አንዳንድ ብር አዋጥቶ ይህን ግዙፍ ሆስፒታል ለገነባው ለዚህ ልበ መልካም ህዝብ የዜና በርግጥ ማሳዛኝ ነው ግን እኔም እናንተም ልባችን ልብ ካለ ይህን ታሪክ አሁኑኑ መቀየር እንችላለን ስለ ልብ ብላችሁ ከልብ አዳምጡን
በሞባይል ስልካችን 6710 ላይ ኤብለን በመላክ በአንድ ብር ብቻ አንድ ልብ መጠገን እንችላለን። አንድ ብር ለአንድ ልብ። የነዚህን ህፃናት ሳቅ ለመመለስ 6710 ላይ ኤብለው በመላክ አንድ ብር ብቻ ያዋጡ። አንድ ብር ከፌስቡክ ቀንሶ መስጠት የማይችል ሞባይል ያለው ኢትዮጵያዊ ነው። አሁን 6710 ላይ ኤብለን በመላክ በአንድ ብር ብቻ የአንድን ህፃን ህይወት ማትረፍ እንችላለን። አንድ የተሰበሩ ልቦች እንድንጠግን አግዙን። ልቤን ዳንክ እግሬንከኝ ማልታ አላት። እግሬንከኝ ማልታ አላት። እግሬንከኝ ማልታ አላት። ኢትዮጵያኑ ቲበርባኑ መተዱሬ ጀዱን አብሌ ሲያሳፊ ኦገንቶን አክቲቪስቶን ፊናሞኒ ዳጌቲ ሐዋሰኬ ሰጥቀበን ራኮል ጣጣ አመ ኢትዮጵያን ከራዲ ነግዴ ሲያሳፊ ሐዋሱማን ከሰጅርቱፍ እጀኖ ሳኒ ይብሰኒ አላማ ከሰጅሩ ካናፊ ስርኒ ዴቢ ተውደንደው ማልፈካቹ አከቀብ ከለቲን አፉርዲያቴራ ቶኮፋ በርጩ መጨባ ፈዲ ጋሪው ቱቀቡ ሁምናዋን ነበፊ ስርናዊ ቆፋት ሙርታያ ፈፊ ገረበርባደመቲ ኦፈም ለመፋ አባይሬ ካንኮቱ ጫላ ካንጀዱፊ ስርነቷና ቀዌ ረቲ ሁንዳይ ሰደፋ መነወል ሞርኪ ፋይዳ ዱንፋው ፊ ቆፋ ረቲ ካኑንዳይ ፊ አናቱ ጫላ ግዱ ገሌ ሰካንጎደቲ አፍራፋ ቦሩ በራቃ አራራ ፊ ወሉ በና ረቲ ካኑንዳይ ታይ ሱታ ሱታ ስርና ፊ ኡምነ ካኒጃረቱ አከቢያት ራኮ ሃማ አመከ ሰጅሩ ከሳ አሪቲ ዳምባውዳፍ ኑቲዳን ዲ ቦሩ በራቃ ፍለነር